ما شاء الله بيو في دي العالمي وانفقات بيو في ولا لي ورك اللي سفرته يعني جفا ما يتريسي جفا لا ورك اللي سفرته بيو في دي كانت تتاورك اللي سفرته أنا نافتن جاي هذا ور بيو لا جرتني أما أنا بريدان نجرو بيو في ما شاء الله biyya keenya rabbi nuuf haa bilisoomsu, rabbi nuuf haa tolchu. Du'aa godhaa wanni biyya ofii ga'u hin jiru. Gaarri olii sun qooxamii kun hoo maali? Kun luxe inni olii sun hijiraadha. Kun gaara dawweeti shonkeeti. Asiin dabbasoo inni olii immoo aduu biratti argamu kun immoo gaara giisheedha. Giishee agartan jedhee yaada. Namatti tola kuni guutuu warra qilleensa fudhatu. Biyya ofii bareeda. Warri horii tissuus warri hoolaa tiffatus hunduu galfataa jira. Nama fedheefu biyya ofii bareedaadha. Biyyi keenya rabbiin nuuf haa bilisoomsuu. Rabbiin riskii babbareedaa nuuf haa fidu. Du'aayi godhaa. Kunis makiinaa barana caccabee bara lolaati. Akkasigaa. Bakka qilleensatti fudhatan hedduu namatti tola. Biyya keenya rabbi nuuf haa nagaa nuuf haa godhu nuuf haa jiraachisu. Nullee rabbi nuuf haa jiraachisu jabaadhaa fayyaa ta'a. Oh! Da! Hey! Kanatti horii golfata ormi gallabaa'e fadde kaanis hafee jira. Insha Allah. ما شاء الله ما بيا فيه. هيا ديم هيا شنو قالوا جرى لا لا شينا جماعتي يجينا كانت gurraacha la algoota kana guutuun isaa gurraacha. Hayya mee yaaboo biyya kanatti akhdara, biyya kanatti miidhagaa, biyya kanatti bareedaa, biyya kanatti wanni hundi akhdara, wanni hundi babbareedu kana keessaa rabbiin riskii inni jeetee riskii biyya saharaa san keessatti nuu kaayee jedhannee nyaatu jirra. Rabbiin biyya keenyatti harka guutuun nu haa deebisu. Biyya keenya kana riskii dhuman qabne rabbitti nuuf haa banu jaa du'aa godhaa wallaahi bakka jirtan mara biyyuma ormaa deemnaa guutuu dhaabne mee laala. Muki kun guutuun hin obaasama isinitti fakkaatina. Qabeenya uumamaati kun.
akkana kun warri waan tana qabus nagaan bashannanuu jira dhugaa dalagateen hin dalagataa wagguu kaan immoo qilleensatti hin fudhataa makiinaa manaatii harreedha ba'aatti fe'atanii hedduu bareeda. La mee biyya keenya waan fakkaatu yaa maashaa Allah. La mee goda kana mee daraaratti achii kunuu naman gahu daraaraa qabu kun ilaala godee waan fakkaatu yaa maashaa Allah. Bismillah goda gamaa kana yalla hayya yalla guutuun nami muka dhaabee waan hunda kanatti gaaddisaa bareeche nami keenyallee hedduu of baree jira nami guutuun muka dhaabbatee gaaddisa ulaarra godhatee mana keessatti tolfatee taa'a. Wallaahi maashaa Allah wanni akkanaa kun hedduu namatti tola hedduu bareeda. Kanatti gaama kunoo magaalaa isheenuu jammarree haalli mukii akkana fakkaata. Kanatti daraaree ulaarra dhaabbata. Kuna baafama sitti fakkaate mukuun. Di rumah nanti tuh, ayah, ayah.